Obsii sadarkaan isaa asii fi asii dallansuu ta'e akka liqimsutu si godha. Nama tokko tumtee irraa baafachuu ka dandeessu aartuus liqimsiteeti bira dabarta. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, namni obsa qabu nama bashaashaan isinin jaa. Obsi tun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, maalirraa dhufti ni beeytanii? Beekumsarraa dhufti malee akkanumatti obsa ni qabaa miti bar. Nama beekumsa qabuutuutu obsa qaba. Namni sodaa rabbii qabu jalla jalaalu rabbii irraa hi beekamaa yoonin isinin jee akkam jettan, jaalowwan kiyya ka islaamaa? Fuula isaatirraa, bifa isaatirraa, akhlaaqa isaatirraa beetanii. Nama numan hamanne, maallaqa namaa, jaalowwan kiyya ka islaamaa, numan hanne, nama numa hin ganneen isinin jaa bar. Bakka argamuu qabu qofatti argamaa, bakka argamuu hin qabaannetti hin argamuun isinin jaa, jaalowwan kiyya ka islaamaa. ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، jaalawwan kiyya ka islaamaa, khuxbaan teenya ta arraan tanaa mata dureen isiidha husnul khuluq, haala gaarii qabaatu san irratti deemti. Wannin isinii qabadhee dhufe hadiithuma takkaan isinii qabadhee dhufe, obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Hadiithni saniis wal hadiithu rawaahu al-imaamu أحمد في مسنده، والترمذي في الجامع، والحاكم في المستدرك، وأبو النعيم في الحلية، والطبراني في الكبير، وحسنه علامة الألباني في صحيح الجامع وفي السلسلة، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث أبي ذر ومعاذ رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. حديث bareedduu arba'uuna keessa jirtu, hadiisa 18ffaati, obboleeyyan kiyya. Hadiisni kun wanni isiin irratti deemtu waanuma sadii. Waa sadeen tana yoo ni cirraa jenne khuxubaa guyyaa takkaa oduun ta'in khuxubaa guyyaa hedduututuutu nu barbaachisa, obboleeyyan kiyya. Garuu yeroo gabaabduu tana keessatti waanuma gaggabaabsineeti wajji ilaalla. Gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Hadiisni kun wanni nu garsiisu guddaan isaa Allah waliin jalla jalaalu yeroo jiraannu akkamitti waliin jiraanna, talammadaa lubbuu teenya waliin yeroo jiraannu akkamitti waliin jiraanna, tasadaffaa ilma namaa waliin akkamitti waliin jiraanna hadiisa nu qajeelchuun isinin ja'a. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sahaabota gurguddoo lameen kanaan radiyallahu anhumaa maal jeen? Ittaqillaaha, Allaha kana eeggadhaa, haythumaa kunt, bakka jirtan cufattuu Allaha eeggadhaa jeen. Taqwaa jechuun, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, yeroo ulamaa'in teenya rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a fassartu maal ja'anii fassaran? Waan Allahan jalla jalaalu godhaa jee guutuu jaalalaatii fi guutuu xiqqeenyaatiin godhu, waan inni jalla jalaalu dhiisaa nuun jee dhiisu, ammallee wasana inni hin dabarinaa nuun jee san dabaruu dhabuun gabaabdutti taqwaa jechuudha. Garuu an jecha sahaabaa tokkoon nuuf haa fassaru fi amaanaadhaaf jecha sahaabaa kanaas nuuf haa himu. Inni sahaabticha guddaa amiiril mu'miniin Abil Hasan Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu an. Amaanaadhaaf hadiisni kun sanadni isaa tuqaa qaba, laafaadha, obboleeyyan kiyya. Taqwaa tana yeroo inni ibsu maal jee? Alkhawfu min aljaliil. والعمل بالتنزيل والاستعداد ليوم الرحيل والقناعة بالقليل جئتي فسري. تقوى جتون الله إيجتشو جتون الله صداتشو جتون الخوف صداتشو دا من الجليل إسا قدوا سنرى صداتشو دا قدوان الله أبولينكي جل جلاله. صدا ربي جتون مدور أفتشو متجالو وانكي كإسلاما نما دورا أبتنيت اللي نما قرسون صدا ربي هنگرسيس. Maaliif ni beeytanii yayyii meeqaatuun nama dura dhaabbatee nama gorseen isinin jaa. Sodaan dhugaa sana ammoo waan inni godhaa nuun jee, yeroo inni nuun jeetti, akkaataa inni nuun jee sanitti yoo goone sodaa rabbii ni qabnaa. Waan inni lakkisaa nuun jee guututti, jaalawwan kiyya ka islaamaa, lakkisnaan sodaa rabbii ni qabdaa. Wasana inni hin dabarinaa jee jira, wasana san yoo eegganne sodaa rabbii ni qabnaa. Wal amalu bittanziil, wanni buufame, obboleeyyan kiyya, waan bu'etti hojjechuun qur'aanaan isinin jaa. Wanni itti boonuu qabnu, wanni nuti qabachuu qabnu qur'aanaa fi, jaalawwan kiyya ka islaamaa, hadiisa sahiya qulqulluudha. Walqanaa'atu bilqaliil, waan xiqqoo arraan tana arkatte sanuma amanfadhu yookaa sanuma jaaladhu. Gammachuu yoo feetanis, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, jiruu teessan wal namaa waliin doggominaan isinin jaa. Tee teetuma jiraadhu. Arraan tana haa xiqqaattu haa guddattu, qarshi 20, 50 maa hin taane, sanuma guddifadhu. Akka ka dabare waliin jenne rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man asbaha minkum aaminan fi sirbi mu'aafan fi jasadi indahu quutu yawmi faka'annamaa hiizat lahu dunyaa bihadhaafirihaa jee bar. Hadiisa isaa gabaabsinee wal hadiisu fi silsilati sahiha haa jennu. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, Ubaydillah ibn Mihsin al-Ansari irraa dhufe radiyallahu an: man asbaha minkum, namni isinirraa ganamatti seene, aaminan, haala nagaya taheen, fi sirbi, hawaasa isaa keessatti, maatii isaa keessatti, gosa isaa keessatti, horii isaa keessatti nagayaan namni seene, ammas mu'aafan, nagaya godhamaa haala taheen, fi jasadi, qaama isaa keessatti, harki keetis nagaya qaba, miilli keetis nagaya qaba, ijji teetis nagaya qabdi, akkanatti namni ganamatti seene, indahu quutu yawmi, ka isa bira jiru qallabni guyyaa isaa 50 haa taatu, 30 haa taatu, jaalowwan kiyya ka islaamaa, faka'annamaa hiizat lahu, akka nama isaaf walitti qabamteeti addunyaan tun mogolee isiititti, akka nama isaaf walitti qabamteeti. Namni addunyaa guutuu argate rabbii isaa galatoonfachuu hin qabu, obboleeyyan kiyya ka islaamaa? Walqanaa'atu bilqaliil wal isti'daadu liyawmi rahiil ta'a afuraffaa. Guyyaa tokkootu jiraa bar kanam takkarraa hin hafne. Nu cufaatu hoggu takka dhalannee jirraami, du'uun keenya waa hin oolamne. Jaalowwan kiyya, sinqii guyyaa deeminsaa san sinqeeffachuu, sinqiin san dalagaa gaarii xiqqoo jettee hin tuffatinaan isin hin jaa. Taqwaa jechuun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, tana ramadaana keessatti akka gaariitti waliin laalle. Namni sodaa rabbii qabus, jaalowwan kiyya ka islaamaa, faayidaa hedduu qabdiin isin hin jaa. San keessa tajalatti waliin jenne fitnatu shaawaa fi fitnatu shubahaatu jiraa waliin hin jenne. Fitnatu shaawaan farshoo, aangoo jaalachuu, boona, dhalaa haraamiin jaalachuu, maallaqa hannaan jaalachuu, hashiisha, kanneen cufaatu fitnatu shaawa. Fitnatu shubahaan ammoo diinni namaa galuu dhabu. Yoo sodaa rabbii ta dhugaa qabaanne diinni rabbiitilleen jalla jalaalu rabbii nuu galaa. Yoon isin hin jee akkam jettan? Kajee anaa miti, mootii guddaatu jee jalla jalaalu: yaa ayyuha alladhiina aamanuu in tattaqu llaha yaj'al lakum furqaanaa jee. Yaa isaanowwan Allahatti amantan, iniin sharxiyyaadha, Allah kana yoo isin eeggattan Allahan jalla jalaalu waan dhugaa fi baaxil itti baafattan isiniif godha, waan sunnaa fi bid'aa gargar baafattan isiniif godha, waan sahihaa fi da'iifa hadiisa irraa ta'e gargar isinii baasa, shubahaa fi fitnatu shaawaa tana cufarraa'u isinii eega. Allaamatu Ibnu Uthaymiin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a yeroo inni fassaru faa maal jee? Waan beekumsa nama kaaniif hin kanninellee atiifi sii kannaa, waan isaaf hin galle akka sii galu sii godhu. Ulamaa'ii kanaatu dhugaa qunname, kun dhugaa hin qunnamne, tana cufaatuu gargar nuu baasin isinin jaa. Guddaan isii maali, jaalowwan kiyya ka islaamaa? Sodaa rabbii qabaatuudha. Sodaa rabbii san ta dhugaa innummaan rabbiin nu haa shallamuun isinin jaa. Amma ta dhabamte isii tana ni beeyta, keessaa'uu karaa da'awaa kana, jaalowwan kiyya ka islaamaa, barsiisaa diina islaamaa ambaasaaddaraan ta'uu fadhaa yoo jette. Karaan isaa kun karaa roomaansiyaatii mitiin isinin jaa jaalowwan kiyya. Masgiidaafiin dhaabbadhee guyyaa jette nama dura dhaabbattee waytaa haasoytu namuutuutu ustaada siin jaa. Maallaqa masgiidaan odoo nam takka hin agarreetiti sitti kannan, masgiida keessa waan akkanaatiitu irratee miti godhiif siin ja'anii. Sodaan Rabbii yoo jiraatte, jalla jalaalu Rabbii waan hawaasni siin jee sanii olitti gooteeti garsiista. Yoo sodaan Rabbii hin jiraanne, lubbuu keetiif mana kee kaayyattan siin ja'a adeero. Karaan isaa karaa masqa qoree qofaan dachiin tun ta guuttamteen isin hin ja'a. Fitnatu shahwaa jira. Namni sodaa Rabbii hin qabaanne, obboleeyyan kiyya. Amma bar shamaraan qaraasisaatu jiraa mitiisa. Hin qaraasisin hin jenne nutis beeki. Maaliif? Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mu'aadh ibn Jabalis radiyallahu an, taabi'oota keessaayis jaalowwan kiyya Abii Muslim al-Khawlaaniin rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a shamara qaraasisuu turan, jaalowwan kiyya ke Islaamaa. Akka beekamaa taate cufni isaanii hijaaba eeggatanii barnoota bareedaa Qur'aanaa fi hadiisa qulqulluu kana wal qaraasisuu ture. Yoo sodaan Rabbii hin jiraanne, achi keessaa friendii qabattaa qulla kana. Hin jirtu gaa. Hin jirtu. Yoo jiraat maaltu walis si fide? Sodaan Rabbii waan khuxubaa fi muhaadara irratti irra daddeebisanii miti bar. Rabbi sodaachuu qabna. Rabbi sodaadha. Lubbuu tiyyaa fi lubbuu teessaniif irra laa akkasii miti obboleeso. Namni sodaa Rabbii qabu jalla jalaalu Rabbii irraa hi beekamaa yoon hin isiniin jee akkam jettan, jaalowwan kee Islaamaa? Fuula isaatirraa, bifa isaatirraa, akhlaaqa isaatirraa beetanii nama nu mana hamanne, maallaqa namaa, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, nu mana hanne, nama numa hin ganneen isiniin jaabar. Bakka argamuu qofu qofatti argamaa, bakka argamuu hin qabaannetti hin argamuun isiniin jaa, jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Tana qofa ni fassarraa yoo jenne wayaxuulul kalaam. Talammadaa wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuhaa hin jenne, jala oofii jee bar. Assayyi'ata hamtuu jala oofii, alhasana gaarii oofii. Gaariin ati dalayde hamtuu ati dalayde san akkasirraa hayxuuf gaarii tana hamtuu jala oofii nun jaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaafillee taniin dhaamu tanaa, obboleeyyan kiyya. Yeroo taqsiirri gabaabbinni nurraa mul'ate, dilii tokko yeroo hojjanne, daddafnee dalagaa gaarii jala haa aansinuun isiniin jaa. Maaliif? Dalagaa fokkottuu hamtuu dalayne san akka nurraa hayxu. Hadiisa sheekooleen lamaan odeessan san ammumaan tana na dhufteen isiniin jaa. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaafa tokko gurbaa takkaatu tuutu ture, jaalowwan kiyya Islaamaa. Riwaayaan garii maal jette? Gurbaan kun timira gurgura. Intaloo takkaatu tuutu dhufee timira isarraa bituudhaaf dhufte. Yeroo timira irraa bittu inni maal jeen? Timira as jiru kanarra bareedaan dukkaana keessa jiraa jeen. Dukkaana keessaa siifin kannaa jennaan intaltiniis jala seente. Obboleeyyan kiyya, bar sahaabaadhaan isin hin jaa bar, nutii mitii bar. Yeroo kana intala san qabee dhungootti gadhiise boo gurbaan, obboleesso. Adii lammaatti shufaa dachii hin laaltu jeetuma itti gadhiise. Maal godhuu dandeessu, obboleesso? Yeroo kana gadde muusha akka keenyaa itti fufe. Waan dhiirri tokko jaartii isaa waliin godhu cufa godhee jira, jaalowwan kiyya. Waan isii wajjin rafuu hin taane malee wajjin rafne. Yeroo kana Rasuula bira sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhufeetiti, yaa ergamaa Rabbii, haddii qixaaxa hamma godhamaa ta'e narratti dhaabii jeen. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam irraa garagale, obboleeyyan kiyya. Umar Rabbiinuu radiyallahu anhu Rabbiin sattare ifin sattartuu jeen. Ammaas gurbaan kun, yaa ergamaa Allaha, qixaaxa hamma godhamaa ta'e ka shari'aa sangaa yoo zinaa goote, yoo jaartii qabaatte ni duutu, yoo jaartiin qabaanne ammoo garaffii 80 fi biyyarraa baatamu kam. Garuu qixaaxni asitti hamma godhamaa ta'e tanaa miti, jaalowwan kiyya Islaamaa, na godhi yeroo jo'on maal gootee je'ee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeroo gaafatuun mucaan ni himeef. Intala takkaan dhungadhee jeen, yaa ergamaa Rabbii. Yeroo kana riwaayaan taan, jaalowwan kiyya, salaata subii nu wajji salaattee hijatte. Taniin ammaan tana an isinii himu jiru ammoo wudu'a salaata bareechiiti udu'adhuu jeen. Eeganaa salaatii jeen. Innal hasanaat yudhibna sayyi'aat aayata jettu ta suuratul Huudii keessatti jirtu san Rabbiin jalla jalaalu Rabbi san buusee, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Dalagaan gaariin hamtuu ni dhabamsiisti namarraa haayxii. Yeroo jiru gurbaan kun maal jee Rasuulaan sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yaa ergamaa Rabbii, wanti tun sadarkaan tun ana qofaahii jennaani Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laa, si qofaa fi mitii, ummata kiyya cufaafuu jee. Alhamdulillah wa thumma alhamdulillah hin isinin jaa. Dalagaa hamtuu takka yeroo nurraa argamte. Nutii fi isaan bar jaalowwan kiyya tokkoon keessan sahaabatti alayhim min Allaahi ridwaan akka herraggii hamtuu yaaddaniifi miti an hadiisa kana ka isinii hime. Ammas isinii himumaan qabaa ugaa akkaan jee hadiisa sheekkootii lamaanii odeesse. Riyaadu Saalihiin yoo qaraate achi keessa jirti jaalowwan kiyya. Garuu riwaayaa adda addaatiin hin fadhaa yoo jette egaa kitaaba Sahiih al-Bukhaarii fi Sahiih Muslimii fi ta warra biraa kitaaba yoo qabaatte akkaan siin jee kana cufattuu walitti qabdiin isiniin jaa. Qulqullummaa isaanii jara kana laali. Nuti bar yeroo dilii hojjenne jaalowwan kiyya wasanarraa keessaa baanaa bar. Isaan ammoo waan xiqqaan takka yoo irraa mul'ate akka Abdillaahi ibni Mas'uud jee radiyallahu an hadiisa isaa Imaamul Bukhaariitu odeesse sahiha isaa keessatti rahmatullaahi alayhi rahmatan wasi'a. Hadiisa kana namni gari yeroo haasawullee raf'ii ol fuudheeti rasuulaatu salawaatullaahi wasalaamu alayhi jee ose garuu hadiisni kun mawquufa sahaabtichama guddaa kanarra dhaabbate. Munaafiqaa fi mu'umina akkamii beektan jee ni beektanii? Mu'uminni dilii isaa akka gaara guddaan kun isarra jiguutiti akkasitti ilaala. Munaafiqni ammoo wal iyaadu billaah titichi funyaan isarratti qubattee harka isaatiin akka nama akkana je'eetii je. Homaa takka ittiin fakkaatu gaa. Duutuudhaami. Fi quluubihim maradun fazaadahumullaahu marada. Qalboowwan isaanii keessa dhukkubaa jiraami. Allahaanis jalla jalaalu dhukkuba nifaaqaa san itti gallakkise moo kam? Homaa takka. Homaa takka. Wanni namaa waan nama laa obboleessoo akka mujrimtichi khabiisichi san jiru ni agara. Hattummaan dalagaadha yeroo qabamte qofaa hattuu ka jaamtu. Adeeroo ka jechuu turtanii san akkana je'ee qaraasi ture miti. Haadha munaafiq khabiisin sin ja'a. Munhat gadi galoo ilma namaati akkana ja'a. Mu'minni abadan wa rabbil ka'aba. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruhu saahibban isaa gaarii san waliin wal qunnamuu ni sodaata. Maalayyaa dilii san irratti jeenamuu. Tanuu hafte wa khaaliqin naasa bikhuluqin hasan ilma namaa waliin jiraadhu maaliin haala gaariidhaan tajettu san jilsatul istiraahaa booda walitti deebina. Anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffatu warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Gubbaa keenya akka bareechetti Rabbiin keessa keenya san daran haa bareechu. Gubbaa keenyaaf dalagaa teenya ammoo Rabbiin gaarii haa godhu. Ikhlaasaa fi ittibaaaf sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa godhu. Nama zallalme cufaatiifuu Rabbiin isaaniif haa tumsu. Obboleeyyan keenya warra dhukkubsatu Rabbiin isaan haa fayyisu. Yoo nu keessa jiraatan Rabbi isaan haa fayyisu. Yoo haakima jiraatan mana isaaniitti Rabbi isaan haa deebisu. Nama nurraa hidhame cufaatuu Rabbiin hidha irraa baasee Rabbi nu haa gammachisu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruu. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa maaltu nuuf hafe? Gaaf tokko waa'ee husnul khuluq, haala gaariin maal jechuudha, guutuu isii wajji laallaan isiniin ja'a. Du'aa'ii waliif haa goonu, nu cufaatiifuu Rabbiin istiqaamaa Rabbi nu haa kennu. Wa khaaliqin naasa, ilma namaa waliin jiraadhu, bi khuluqin hasan, haala gaariin jiraadhu. Husnul khuluqiin tun haala gaarii qabaatuun jaalowwan kiyya ka Islaamaa irra hedduun muslimaa nama Rabbiin sitrii isaa irraa hin fuune malee ta dhabneen isiniin ja'a jaalowwan kiyya. Hattaa wamaa ubarri'u nafsii lubbuu tiyya qulqulleessuufii miti namummaan nama dura dhaabbatee nama gorsulleen obboleeyyan kiyya amala gaarii san hin qabu. Ilma namaa waliin ka wal dorgomnu akkaan hoggu meeqa jee beekkumsaa fi haala gaarii qabaatuuni haalli gaariin darajaan isii asii fi asii miti. Allaamatu Ibnul Qayyim rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a haala gaarii qabaatuun roga afur qabdii jee jaalowwan kiyya islaamaa bakka tana gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Roga afur qabdii rogni dura as-sabr ta duraa obsa qabaatu taan wal iffa haraamirraa tikfamu ta sadaffaa washajaa'a jeyna tahuudhaa jee ta afuraffaa wal adl haqa dalaguudha. Namni tokko amala gaarii ni qabaa yoo jenne jaalowwan kiyya ka islaamaa cal jettee mataa kee lafa gaqqabattee deemuun amala gaarii ni qabdaa sin gootu. Waa afuran tana roga afuran tana irratti dhaabbachuu qabdi. Obsa, obsii sadarkaan isaa asii fi asii. Dallansuu tee akka liqimsutu si godha. Nama tokko tumtee irraa baafachuu ka dandeessu aartuus liqimsiteeti bira dabarta. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, namni obsa qabu nama bashaashaan isiniin jaa. Obsi tun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, maalirraa dhufti ni beeytanii? Beekumsarraa dhufti malee akkunumatti obsa ni qabaa miti bar. Nama beekumsa qabuutuutu obsa qaba. Beekumsa tana ammoo Allahan jalla jalaalu qananii gabarran isaatiif kanne keessaa tokkoon isiniin jaa. Yu'til hikmata man yashaa wa man yu'tal hikmata faqad uutiya khayran kathiira wa maa yadhakkaru illaa ulul albaab jee Allahan jalla jalaalu. Beekumsa raggaasifamaa ta'e nama fadheefi kannaa. Nama Allahan jalla jalaalu beekumsa raggaasifamaa ta'e isaaf kanne, dhugumatti khayrii guddoo isaaf kanne. Rabbin khayrii guddoo addunyaa fi akhirattuu isiniif haa kennuun isin jaa. Namni yaadatu warra aylii qabu qofaa jee. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, ta duraa obsa. Obsi kun roga sadii qaba inni nu of keessa. Ta duraa beekumsa, lammada alhilm. Hilmii fi obsi garaagarummaan isaa maali? Allaamatu Ibnu Uthaymiin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, hilmi jechuun odoo nama takka miidhuu dandeessu, mucaa anjamaa si godhe dha'uu ni dandeessaan, liqimsitee yoo irra dabarsite hilmi ja'ama. Taan ammoo wal ana nama hin jarjarre hin agarre. Obsi qofni, jaalowwan kiyya, roga sadii qaba. Roga sadeen kana roga sadii biraa balleessa. Faallaa isii tana naa ja'a. Wallaalummaa balleessa, obsa dhabuutu balleessa, jarjaruutu balleessa. Taan ta lammaffaa maal waliin jenne? Ta duraa akkanarraan irraanfanne. Roga afur qabdi. Afuran san keessaa obsaa waliin jenne gabaabduti. Ta lammadaa wal iffa. Wal iffa jechuun haraamirraa tikfamuu jechuu. Jaalowwan kiyya islaamaa, lubbuun haraamirraa tikfamtu lubbuu colleedha, lubbuu sadarkaa qabdu san. Maalirraayi? Hannarraa nama tikfame. Nama hattu amala gaarii hin qabu, naman hamatu, nama walitti hin diru, hin kijibuun isiniin jaa. Jaalawwan kiyya islaamaa, al-iffa waan haraam je'eerraa ja'ame cufarraahu lubbuu tee yoo tikfatte ati amala gaarii qabda. Ta sadaffaa maal waliin jenne? Ashajaa'a, jeyna tahuudhaa. Jaalawwan kiyya islaamaa, namni jeyni arjaadhaa yoonin isiniin jee akkam jettan? Jaalawwan kiyya islaamaa, ni diddi lubbuun isaa tunis arjummatti isa ajajji. Arjummaan arra dura maal waliin jenne? Bakka sadi qoodamti. Ruuhee ifii rabbiidhaaf kannu ta duraa guddoon shahiidee ta'u, taan ta lammadaa beekumsaan namatti arjoomu, ta sadaffaati maallaqaan namatti arjoomuun darajaa sadaffarra jirtin isinin jaa. Garuu rabbiin sadeen isiituu rabbi nu haa kannu. Nama jeyna jechuun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, wallaansoodhaan yookaanuu afaan dirree dawaatiin jiidoo arabiidhaan nama ka darbatu odoon ta'in, bakka aaretti dallansuu isaa nama liqimsate. في المتفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ليس الشديد بالسرعة. Inni tokko jabaa namaatii waa hin taanee jeebar bisur'ati, wallaansoodhaan, jiidoodhaan nama tumee lafan nama darbuudhaan inni kun jabaa waa hin ja'amnee jeebar. Innama shadiidu, jabaa namaa jechuun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, alladhii yamliku nafsahu inda alghadabi, isa lubbuu isaa qabu bakka dallinsiifametti. Yeroo namni takka si aarse, jaalowwan kiyya, aara keessa yoo liqimsatte, yeroo san ati nama jabaa ja'amta malee nama tumuudhaan nama jabaa hin ja'amtu. Obboleeyyan kiyya islaamaa, aboo amala bareedaa kana cufaatu rabbiin nu haa kennuun isin ja'a. Taan ammoo, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, wal adli jenna, haqa dalagu. Rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam adlii tana maal je'ee fassare ni beeytanii? Jiddu jireessa tahuudha. Wakadhalika ja'alnaakum ummatan wasaxaa hin jenne Allahan jalla jalaalu? Ibaadaa rabbii keessatti wasanarraa hin dabarin, ibaadaa rabbii keessatti talisan tahin, jiddu jireessa tahi. Yeroo san waan tana cufaatuu qabda, ati amala gaarii ni qabda. Waan bareedduu afuran tanaas waa biraa afuriitu nurraa barreessa. Garuu arraan tana afuran tanuma naa guddisaan isinin jaa. Yoon hin dhugaa qunname Allaharraa, yoon hin dogoggore hammeenya lubbuu tiyyaatii fi shayxaanarraa. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee an karaa kanatti itti hojjechuu dhaburraayis Allahaan hin tikfama. Anaa fi isinuu warra dhage ka dubbatee fi ka dhaggeeffatellee warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu rabbiin yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate cufaatuu rabbiin nuuf haa kennu. Sodaa isaatii, sodaa isaa rabbi nu haa kennu. Yeroo diliin nurraa argamte gaarii jala warra aansu rabbi nu haa godhu. godhu. Namaa waliin yeroo jiraannus amala gaariidhaan warra jiraatu Rabbi nu haa godhu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واحم الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أقلل عددهم، اللهم فل هدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأعدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.